harka fuuni ashama daawwattoota keenya addunyaa guutuurraa nu daawwachaa jirtan hundi keessaniyyuu sa'aana manqeereen waatii maatiin naga qabdu isiniin jechaa sagantaa keenya odeessaaliidhaan walitti deebine jirra. Egaa sagantaa keenya odeessaalii guyyaa har'aatiin ancaaltuta fooyyuun engida akkasumas immoo guyyoo ariyoo kan isin wajjin turru taana turtiin keessan bareedaa akka ta'u abdii qabna. Guyyaa har'aatiif maal maal qabna yoon? Dhimma abbootii gadaa karrayyuu kanaan walqabatee ajjechaan muddee tokko bara 2021 raawwatame ammas ajandaa ta'ee jechuufi kan jiru. Dhimmi kun ajandaa ta'ee kan inni jechuufi ammoo qaamni abbootii gadaa karrayyuu kana jila abbootii gadaa karrayyuu kana ajjeese ni beekama. Haa ta'uuti haqi isaanii hin baane qaamni gocha kana raawwate. Seeratti dhihaate murtoon tokkollee kan irratti hin argamin ta'uudhaan walqabate. Ammallee ajandaa ta'ee tufee jira. Addisi istaandaardi dhimma kanaa walqabatee xiinxala bal'aa wanti inni qopheessan jira. Gama kan biraatiin Oromiyaa Miidiyaa Neetwork keessoo sirnichaati odeeffannoon argatanii jira. Dhimma kana bal'isnee ni ilaalla. Gama intarneetii cufamuuti noo qabna guyyoo. Yaa intarneetiin biyyitti offee saara gadii jedhaman biyyooti kunin intarneetii cufuun beessee guddoo dhabu gabaasi tokko bee jira. Kanaani sadarkaa tokkeessoo akka shaneessoo gubbaa biyyoota akka Myanmar, Nigeria, Itoophiyaa, Sudanii fi South Africa fa'aa jira. Walumagala birrii Ameerikaa doolar biiliyeen 1.93 dhabanii jiranii. Intarneetii kana ammoo namoota ukkaamsuuf sagalee mormitoota mirga namoomaa dhiibuuf fannedhanii Itoophiyaan sun keessatti hin argamte irra dubbanna. Gara United Arab Emirates kanaallee dhimmoo itti jira. Maaltu jiraatti? Garasiini haleellaa hidhattoonni Huutii biyyattii irratti dirooniidhaan haleellaa raawwatanii jiru. Sana dura garuu gama lixa Oromiyaatti ceenee lixa Oromiyaa qofa sosoo hin taane yeroo ammaa Oromiyaan dirree waraanaa taateeti kan isheen argamtu. Kaaba Itoophiyaa irraa gara Oromiyaatti naanna'eeti kan jiru yeroo ammaa waraanne jechuudha. Gara sanatti waraana jabaatu deemaa jira. Gama kan biraatiin haleellaan dirooniillee lixa Oromiyaa Wallagga keessatti raawwatamaa jiraachuu dhaabbanni tokko mirkaneessiti kan jiru qorannoo bu'aa saatalaayitii fi dhimmoota biroo irraa argate bu'uuraa godhachuudhaan jechuudha. Dhimma kanallee kan inni ilaalla gara duubaatti. Egaa ammas turtiin keessan nufaan haa ta'us niin jecha egaa akkuma jalqaba irratti kaasuuf yaalletti ajjechaa jumlaa abbootii gadaa karrayyuu irratti raawwatee walqabate egaa hanga ammaatti murtoo tokkollee hin arganne komishinii mirgoota namoomaallee asiin dura ibsa tokko baasee tura. Haa ta'uuti garuu hanga ammaa wanti bahillee hin jiru dhugaan warra kanaallee hin baane hanga ammaallee namoonni gara 22 ta'anillee mana hidhaa magaalaa Mojoo keessatti akka argametti. Kan dhageenyeeti jirru kanumaanis walqabatee immoo waldhibdeen bilxiginnaa naannoo Oromooti walqabatee achi keessaallee keessusaniillee wantoonni garaagaraa bahaa jiranii garasitti haajanume. Tole guyyuu jalqabu. Akkuma ati yookaaste dhimma jecha abbootii gadaa karrayyuu yookaan jila gadaa karrayyuu kun ammas xiyyeeffannoo argatee itti kan jiru sababni isaas gochichi ergamni isaa maalidhaa waan jiru ilaaluun barbaachisaadha. Abbootii gadaa karrayyuu yookaan abbootii gadaa ajjeesu jechuun maalidha hiikni isaa ergamni sana duuba deemaa jiru itti aansee oo maaltu ta'uu waan jiru gaafa ilaaltu dhimmichi. Waan salphaatti biraa darbitus miti. Egaa kanaan walqabate Addisi Istaandaard xiinxala bal'aa tokko baaseeti kan jiru akkuma amma suuraa kanarraa arginu jechuudha. Addisi Istaandaard xiinxala isaa kana kan inni bu'uuraa godhatee irratti hojjete namoota 39 guyyaa muddee tokko bara 2021 bakka jila itti geggeessanii qabamanii humna addaa poolisii Oromiyaatiin qabamanii bakka biraatti geeffamuudhaan keessaa. Abbaa gadaa hawaas boruu dabalatee namoonni 14 ajjeefamanii isaan hafan namoonni 23 warra mana hidhaatti guuramanii turan keessa dhiheenya kana namni 6 ba'anii turanii namoota 6 bahan sana keessa nama tokko dubbiseeti kan haala bakka sana ture. First hand information jenna jechuudha kallattiidhumaan nama jalqabarraa kaasee qabamuurraa kaasee hanga bakka ajjeechaa geeffamutti ajjeechaa sana 6 arguutti sanarra darbees immoo hanga hidhamee dararaa manneen hidhaa keessatti irratti raawwatamaa turan hanga dhandhamutti nama arge dubbisuudhaan taatee bakka sanatti ta'e kan nutillee bifa garaagaraatiin gabaasaa turre dhugaasaa lafa kaayate kan jiru xiinxalli Addisi Istaandaardi nama kana qofas miti namoota biroo dhimmicha itti dhiheenyaan beekan dubbiseeti kan jiru Addisi Istaandaardi. Namni Addisi Istaandaardi dubbise kun gawooma muraasa irraa dubbadde gara keetti cehuudhaaf jechuudha. Yeroo poolisiin Oromiyaa dhufanii nu marsanitti yooma rifaatuun tokkollee nutti hin dhagaamne nuun kana duras akka abbootii gadaatti akka jila gadaatti qaama mootummaa wajjiniin dhimma nageenyaa irratti wantoota garaagaraa irratti walta'iinsaan waan hojjennuufi
kayu adati fi wanjeru hiyanne turre wanjeru da debine inde kenne atauci erga manakeenye sakattani meshale orana keenye fudatani abuti gadas malis selbisani konkolata tumnanu yani fudani de manin boda namota keenye nu rajje stanje chujel kabani wontanu himbekne nu himachujel kabani garajel kaba kuma qosat fudanne turre hata uti geesani bakka nimakalle ndof ne bakka sa bakka tetti ajje famansana namota kudaja addatti basudan garadan cipsani keessa nama kuda aforo battaluma ajjesu warra hafanammo walitti qabani mora warana keessatti geesani hidu wantinne ebsani jira namni kuni san booda oksaadan geesani mana hidamo jootakka galchan achi keessattille dararama reebicha akkasumas beela nyaata dhowwachuudhaaf gochoota garaagaraa raawwatamaa turaniin namni tokko ajjeefamu wanti inni ragaa bahee ni jira nama du'e sana faanallee reenfasaa wajjin guyyaa afur bullee jedha namni kun. Yaa caaltuun du'a abbootii gadaa kana yeroo wanni kun uumamtu boqonna gubba jirtaatiin odeeffannoo qabaachuu dandeetta waan kan jalqabe sadi qoto kirimaayin goon sadarkaa inni gubbaa dhaqqabee warri ammaan ta'an lubbuu nafe ragaba kunin ijjecha abbootii gadaa guyyum jalqabarraa kaasne guyyum jalqab warri dhumatirra kaamne. Raga qulqulluu waliin paasipeet goone uummatatti maturre jechuun abbootii gadaa harrayyuu ijjeessu hundura tokko qabatan taate artistoota tokko tokkofa dabalate gaafa waraana bilxiginnaatiif waraanii TPLF waladhuu jira kana abbootii gadaa harrayyuu kan mobaalaayiz godhanii waraana dabaluu barbaadanii turanii waldhabdeen achitti uumatte. Waldhabdeen achitti uumamte yeroo muraasaan booda abbootii harrayyuu kana marsanii qabanii namooti qaban keessa namooti 16 qaban namooti 14 ijjeeffamuu dhageenye jechuudha. Akkuma dhageenye miidiyaaleen Oromoo maqaa Oromoo himatan cuftinuu irratti hirmaachuu jalqaban OMN dabalate BBC afaan Oromoo dabalate VOA dabalate Addis Standard kan dabalate miidiyaan xiqqoo dhimma Oromooti dhimma mancufti gabaasuu jalqabee jechuudha. Maal jedhanii gabaasaa yeroo sunti warri kun cufti uummati lafaa maatiin. Cufti dabalate maal jedhanii foolisoota Oromiyaa dhufe nu fixee jedhan immideetli gabaasa kun baanaanii mootummaan naannoo Oromiyaa karaa kominikeeshinii waajjira kominikeeshiniitiin odeeffannoo sobaa tawaldhooftu tamsaasuu jalqabee jechuudha. Odeeffannoon sun tootaalii soba ta'usii deebinee dubbachaa turre bikoos waan tokko siin lafa tokko keessa dhalate raga uummatarra guurrataa uuma sun waabeeffatte raga jirtu uummata kennitaa jechuudha. Mootummaan naannoo Oromiyaa miidiyaalee akka faanaa OBN waalta miidiyaalee qabcufa fayyadame humnooti shoror keessaa shanee abbootii gadaa harrayyuu fixanii jedhanii. Qoosan jechuudha. Achiin duuba maalti ta'e taane? Achiin duuba wanni ta'e mootummaan kan barreesse naani ammallee verifaayi godhuuf namooti cufti kara danda'anii uummata Oromoo cufti qulqulleeffachuuf yaale abbootii gadaa kana ijjechaan kan raawwata mootummaa naannoo Oromiyaatiin namni cufti irra waliigalee jechuudha. Warri ijjeessan kaaniin alatti namoota 39 qabaniin duuba namoota garii fixanii kan garii qabaniidhanii jechuudha. Diqqo tokko inni sisaalfachiisa. Gaafasu gaafii namni loojikii ta'e warri gaafas sheer godhee waan faanaan ittiin waaltaan ittiin sun faamana ture diqqo tokko guddoo si gaddisiifti wanni bara kana garee duunis shaneen yoo nan fixe akkamin namiiti manidhaa qabdi manidhaa naannoo bishooftuu moojoo jira kana. Abbo shanee bulcha gaafiin jalqaba sun ilmi Oromoo seensee keessa baanee sadarkaa kanatti akkas ta'uu kennan nu gaddisiis malee abbootii gadaa harrayyuu. Haqi warra dhokate dheeyyaadha namaan tana maal seetaa namni humni qabu tokko namni humni sirri qabu tokko yookaan dhiirsi kan kee kanam itti himatti hin qabne yoo sidhaa yoo si ijjeesse yookaan yoo ilsi basse wanni barbaachisaa si hakimee si fayyisu qofaa miti inni si ijjeessuuyyuu dhuga qabaannaa warrooti bara kan ijjeeffaman hedduun isaanii agwar karrayyuu kan dhugaan isaanii mul'an. Abbootii gadaa harrayyuu eenyakki jeessi abbootiin gadaa Oromoo waliigala hidhamtoota kan manidhaatti argite dhagaa nuu baatee jechuudha. Gar sarvaayivarsii yoo dhumne yaa'u irra dubbate warra lubbuunaaf keessa warra kana aduu warra jil godhachuu jiranii kun warra lubbuunaaf keessa warra lubbuunaaf manidhaatti gadhiifamu keessa nam 10 ceebsisanii jeessanii namooti 2 gabaasuun irra yoo argitan foolisiin Oromiyaa beekaa xiyyiti. Irra loostee dabarteedhaan ijoollumaan gara laafteef taate warri kun lamaan namni jiraachuun agarsiisa warri kun lamaan baqatee lubbuun baafate warri 14 achitti jeeffama nam 20 wayii qabanii manidhaa galchanii jechuudha nam 23 warri sun kan manidhaa galchan manidhaa nam 2 qophaa keessatti Oromoo 24 23 abbootii gadaa jedhanii jechuudha achi keessatti ammoo namni maqaan isaa achi irra gabaas gubbaadhaan jiloo burraayyuu hawaas namedha. Achi keessatti ulee abbootii gadaa agnu gaggamnu nutuma turaniidha. Namni namoota jaan hidhaman keessa tokko agnu gaggamnu of wallaalu nutuma turaniidha. Dhumirratti nyaati nutti hin kennanii halkanii guyyaa nu reebu tokko beelsuun irraa kakaa'e mansuun keessa du'ee.
Refnu rabas ni khadane ref walin guya fur bulle jeda jilo boro yu hawas nama bifakana bela frebichan ajje fameda aka ndeja ga kanu malle kan report kan kan baselle commissioni mirgana mo madi makana wulqabate ga ibsa basete ture ro gara gara dim kun akkanu qorota mu jechu dan maati marralle hawas gara gara rayenno ni na dia ta ture kan ra ka wudan nanno masanit nanno yake kun tirawota metti demu dan yero lam jechu dan qorannu ta senille halu mul fakkatu akuma maati jeda ture qaamni motum marka ke sakka qabulle kana male namoni bakasanitti yero yake kun rawota mu namon ijanille arganille qaamni motum marka ke sakka qabulle bilbilanille yero baaye bilbilan wolqunna makaturan achi boda jechan kunille yake kunille akrawota mille commissioni mirgana mo male ifse tijra ga malif nanno karayutti kana godane mo gafa jette laltu oromo bakka oromo ciccimtun jirtu dega motumman kun demu dan oromo cabsu da foji wangara gara hojjacha kan jiru nanno karayyu nanno hagamma sirni gada itta de majru da oromo nanno wan amarati wadange sanke sale nanno ku disato ko da karayyu ne ga robaye bonanille akhamtu da kan rakkacha ture rakko danga nanno amarati jiru tinille rakko gara gara turati gahati ture milisha nanno amara dufu dan wonto ta gara gara san ra gesa ture ha tawu sambra mo darbe motumma man nabul daniega motum mankiye jette ta citti tolinte te jurtulle fe wanta kana gochu nisa wan hamle na macabsuda romone dunille media ngara gara le irra hasa jrani dugan jurtulle hangamman banika hawasni oromo gada oromo karayyu kuni hawasa kumati jette yo hawasa gada ambuluda hawasa enyumma sabe kuda hawasa dibba me kadandamate enyumma sa adasa malato oromumma sa qabate hawasa ture hawasa amalle etinjirat jiracha ture hawasa jaba akannite jabina sawambe kanife kankarayyu rate fulle fatani darbe hawasni kun jabinni sa gama ada ofi enyumma ofi tikfachu qofafi qofan miti kallati waranati nisiyo demti hawasa jaba hawasa ofi se dinara ofi se haga yona jiracho daftendeda umna kana fayedemu barbadani turani ero tplf haga dabra brani te ofte sanati ero sanati hawasni kun ofi ko tif ke ko tikfachu ran kana fe sinif mesha to hindende ujechu dane leon jendiro da batani jira tokko sababa kana ni kana ratifu lefatami lamma tambo humne hidatena no kesen socho a kanjedune irate fulle fatanite kanisane jrani ega botigada jesuni hawas ni kun tokuma hawas kana dabam si sufi da kayonsa en gudana je jana botigada ratrawatam sabni shas gafa mata ofto ata toko gafa mata ofto sakana dafa casun ni salpata adda gafa facaste mo jilgen facifte bulchuda fesi sif mijeta gama kambratin hawasni kun abangada yokan matan hawasa kana gafa dahamu weraru madangar tirawata mulle firra qolachuda findendo amalle halli karayyu kesetti argajiru ergabotin gadaddu ani yokan ajefamani as halli itufin santajir wontum titin tala kana kesetti le era menejira ega kana fi aboti gada karayyu rat kana san fulle fatani aboti gada karayyu yokan jilli gada karayyu qama motummatin ajaja commissioner commissioni police yoromia arar samar dasa in ajefamu misensi parlama Ethiopia hangasa Ibrahim akasumas minister deta and minister nagenya taye danda afa ifatte bahani satlaniti kanisane troni imu kana wulqabate simu qorannon ngegefame turira qorannon ngegefame kumatansa odefanno keso da omn kakabe kamulishuti abotin gada karayyu kun jilli gada karayyu kun qama motummananno oromiyatin ajaje motummananno oromiyatin ajefamu mirkane seti jira bua qoranno kana hawasaf akayfata utti wali galamus hagayonati denqame jiraachu akabuan qoranno kun ifahim banef denqame jiraachu odefannon kamnu ni agarsis akwali galati ethiopia khesati wagotane afrane dr abiy ahmed biyetti bulch khesati rule of law don't tell rule of money to jachatur namo mnekabini jesa just jesa jirata yachu bilis anjirata warota gamadu mankesat warota high profile tan jimlandu matankesa justice to kolle namar gatin jiru yachu generalot warana fudachu ndandeta kondalto tamara fudachu ndandeta hacalo ndesa fudachu ndandeta oromot mani dati bafmani video waraba jefaman fudachu ndandeta thousands kum dibata ma la kaum dandena war motumani jese ufi jese bakamir gijesu
mirgijeesu kan mootummaan Itoophiyaa Abiy Ahmed tokko caasaa isa jaljiru caasaa naannoo leetii kenna jira humna ittisa foolis Oromiyaa adda humna addaa Oromiyaadhaan kan yoo leenjisan mirgijeesu kennaniif jiranii jechuudha. Then murtee isaanis irra fudhata foolisichi tokko foolisiin qawwee baatee deemu tokko si jeesuuf mirga guutuu kennameef jira jechuudha. Bakka eenyullee waan hin gaafanneefi his full right yeroo tokko tokko yoo ittiin toliin si jeesaa jechuudha. Asirratti abbootii gadaa karrayyuu afaanum tokkoch guyyaa jalqaba muddee gaaf tokko dhumatta abbootiin gadaa karrayyo muddee gaaf 31 warri jaan kun gadhiifame jechuudha. Jiyoota kan calla keessaa ragajaa qabna jechuudha. Mootummaa naannoo Oromiyaa ajjeesu ragajaa qulqullichi qabnaa jechuudha. Jalqaba irratti maatiin hawaasii karrayyuu uummati lafaa abbootiin gadaa karrayyuu qaama mootummaatiin ijjeefamu guutummaatti afaan tokkoon ragaba. Lammeessoo miidiyaaleen Oromoo hareefuma qadhaa nu dabalate raga qulqulluu uummata irra qulqulleeffannee qabnu itti gaafatamuu dandeenya mitaa raga soba mootummaa gubbaa dhiyeesse we can be responsible itti gaafatamuu dandeenya. Raga miidiyaalee Oromootii lam qabnaa jechuudha. Sadeessoo gubbaatti abbootiin gadaa Oromoo gamtaan abbootii gadaa Oromoo abba gadaa goobana olaatiin durfamu abbootii gadaa tan bakkisiin jirtuutu warri dhamsuun laalee warri kun harka mootummaatiin dhumachuu raga sadaffa qabnaa jechuudha. Afreessoo koomishinii mirga namoota Itoophiyaa isaanitu warra kan fixee jedhee xalayanni waajjira pirezidaantii Shimallis Abdiisaatiif koomishinii poolisii Oromiyaatti erge fuul miidiyaa hawaasaa gubbaa deemaa ture afreessoo raga qabnaa jechuudha. Shaneessoo miseensi paartii bilxiginnaa kaadireen bilxiginnaa taayee danda'a ministerii nageenyaati. Ministerii nageenyaa gadi bahee ragabee jira. Angaasa Ibrahim is member of House of People Representative. Member of Parliament raga nuubee jira jechuudha. Kun cufti raga shaneessoo. Jayeessoo gubbaatti warri lubbuunaaf last ilaalamu filaa gubbaa jiru. Warri lubbuunaaf namoota 39 waliin qabanii nam 14 adoo warri arguu fixanii namni lama baafatee waliin manidhaa galchanii namni achi keessatti adootu manni reeffi biratti ajaa'e amma bahee lubbuun bahee miidiyaatti meeshuu ragaja. Raga jaan kan yoo qabaan yoo olaantummaa seeraatii hajjanni taate if biyyitti rule of law hin bultii yookaan hin taate qaamii uummata kan ijjeessu hajaj dabarsee hin akkasumas beekamu. Foolisii Oromiyaa yoo taate foolisiin Oromiyaa ajajee inni irra fudhatte. Who is responsible? Koomishinar Araarsaa Mardaasaa Bobbaas. Araarsaa Mardaasaa guddaan isaa alaqaan isaa Shimallis Abdiisaati jechuudha. Mootummaa naannoo Oromiyaa Shimallis Abdiisaatiif Araarsaa Mardaasaa ijjeecha kan direct execute warri godhu warra yoo rule of law hin Shimallis Abdiisaatiif Araarsaa Mardaasaa massacre. Jimlaan abbootii gadaa Oromoo kabaja qabdi fixuu isaaniitiif paabilikaalii mootummaan itti gaafatama godhee kan nu agarsiisu. Irri dibanii daddabarsanii ebelutti ebelijjees shaneennan balleessiti jinnii maani yoo soban wanni kun gatiin qabdu akka nam loojikaatiin deemna. Abiy Ahmed isaan nam ijjeeseefinne aga qaraallee jechuun taan yaa'ii dubbanne nu geetti. Loojii kun kan gubbaa'u dhaaban abbootii gadaa karrayyuu akkana dhumatte yoo rule of law seerii kan jiraatte haa ta'e Shimallis Abdiisaaf itti gaafatama godhu wanni seeraa immoo hin jirtu jechuun irrayyuu hin baanam. Egaa jechaan abbootii gadaa kun gaafa duratti akkuma guyyoon ati jettee gaafa ajjechaa kanaan boqonnaa irra ture mana ture gaafa mooduu kana iyyuu dhaga'u dhugaa wayiitu natti fakkaanne haga namara deemaniidhaanii wanta haganaa gochuufillee deemaniidhaanii jetteeti wanta shakkisiisu. Egaa taateewwan manni Oromoo keessummeessa keessaa taatee guddaadha jechaa caalootiin booda taateen kun Oromoo baay'ee biratti qaqqabee jira. Oromoon hedduun irraa gaddeeti jira. Akkuma isin jettan egaa qoqqoo dhimma kanaan wal qabateellee paartii bilxiginnaa keessatti qoqqoodiinis uumameeti jira. Akkuma namoonni kunniin namoonni laman yeroo amma guyyoon kaase kunniin jechaa jiranitti dhugaan uummata kanaa kan bahu yoo ta'e waanumooliin laallu ta'a. Laallis immoo kan isin biraan geengu ta'a. Dhimma kana keessaa osoo hin bahin qoqqoodiin bilxiginnaa keessatti uumame dhugaa hawaasa karrayyuutiif yaadame miti. Kun jala muramee beekamuu danda'utu irra jiraata. Dhugaan hawaasa karrayyuu wal dhiibbaa qaamolee lameen gidduu deemaa jirtu keessatti akka ittiin wal rukuchuutti waan fayyadamanidha malee hawaasa karrayyuutiif yaadame miti. Garuu wanni asirratti osoo hin dinqisiifatin hin darbine dhugaa dhumti kun mataansaa iyyuu wal dhiibbaa dhuma sababa haa godhatu malee dhugaa kana baasanii ba'anii dubbachuun mataansaan iyyuu waan tokko kaasuudhaaf nan danda'a gareen baasee dubbate kun. Egaa wal dhabbeen bilxiginnaa keessatti deemaa jiru gareedhaan wal hiree deemaa jiru kun daldala simmintoo, daldala jimaa, daldala kontiroobaandii maal waa hedduudha kan inni of keessatti hammatee jiru. Gareen taayyee fa'a gareen achi naannoo oliitti wal ijaaranii jiran garee tokko ta'anii garee isaa Oromiyaa irratti immoo juuntaa ta'ee jiru. Juuntaa jedhuun isaan maafiyaa ta'ee jiru irratti duulaati kan isaan jiranii.
imma kana wal qabate sadarka wal dibum sarage e country bil signane oromia ya ita etore torbanota lamane ndura ya ita esanarati ajjecha abboti geda karayu de balate imonni timba ani media li hawasarati wal himata transun qama olabata en akka qorata mofe murta e qorannote senameti kane etre girma birro falamusime feinakka ho ganamaturille ode fannon keso bil signate arganne nemul isa qoranno imma kana ratti gege famejechula dimajjecha abboti geda kanan wal qabate abboti geda kan kanajje ajaje qama motumatin taw qoranno dumti angawtum opidio worra duri kanan dille tasifame mirkane seti kanjiru hatawti buan qoranno kun ifa akka hintane fkesuma garenne obboshi melisabdi safa obbo fqadu tasamafa iba gudda tasisa jrachu wonti qoranno kun yokano de fannon keso aba he kun wontine emulisu nijrata imotarati wal himatatran bro kanena ka jima kanena ka kontrobandi malo malo daldala lafa kana wal qabates yakira wata mejrachu kesuma garene gara oromiyati wal jare jiru kun yakka jabara wata jrachu wonti braga menjira daldala simintoti wal qabate ragan garen qoranno kun argate akka hinjire da kan ekke ejru rakole mudatan kana fe formanni tarkan fin sera fi siyasani fudata ma jedamus haga matti wonti hojite sena menjiru abboti gada karayyu kan ajje se qama motumma ajaja kesuma qama hoggan se motumma nanno oromiya rajirun abboti gada karayyu kun ajje famu ragale selguyon ere dabalate ragale kanletti garagaratin bahajran nimirkanesu qoranno dumti keso bilsigna oromiya titasifame kummatan sayu mirkanese jira hatawti hagayona qamne siratti dilate tokko la la yewon wan tokko sitma yero tokko moto rakko Ethiopia na mantana na moti Ethiopia khesaref makasi dakhan motumma chuni qambi to karkakawecho institutiona gumgetu ni satrakakaba qabem biya satrakakaba manne murti dabalate the three organs of government legislative executive judiciary chofti ba check and balance ni wan injere Ethiopia khesatark motumma jiracho yero tokko ide man stepima murti khaxed dabart khesam motumma yoma murti sutursu barbad yo sihidu barbad yo khana kamalla sefa gannato ganna lam yo sihidu barbadu ragasidiye sankanule radiya cha turti khesamal jidani nami khuni yakama hama ragasa walt gurachuf guya khudana furu na khinaid achi guya khudana furu khinani guya khudani shani dibina khinaid guya khudan gafat mal god motuman Ethiopia raga guyo wari hoti miti yo khan gare islolt muras to koti miti motumba bidibi khawallolu nuju security qaba mani qaba resource qaba guya to khesa verify godun dandaicho haq ammanta Ethiopia khesa war ijefamani yo khan dabamani haq daban cufa arki motumma khejirachu justify go raga walin dubat fu dandaje chu malif motum man to kona mi to kat man kesa do walin chemnu remote television tin da wan fu de ki sikhe ke yete remote su yona walin barbatu probability na remote su nargade television ti la dipo je chu aga sum go de simple go de fu dad nami long kan ke hat to ksi walin barbatu gel kamna sangan su nargamu ye chu because kharat barbaru de mbe khasi gela gor sai chu وانا تخرور فاسوالي انجراك وبقب خيط تلتاكو حقي ورقم امتي واني ورد اخاتي في is directly sponsored and executed by the government خانت تلتاو جرايكو ابوتي قد اخر ريو واتوك رب قلت وفد يعني نمو ايتو كون خلياد والاس ومنوان نانجر سيتا لغا ابوتي قد اخر ريو واقعي قلتش لغا ورخاني اللي رب قلتش نايدا لغان حجالو تفت ابوتي قد اخر ريو قلت جرتد امناني جستيسي نارقتاني انرقل inargan guma warra gaf ugan jirtin ba ugana mod ugan reality injurt ubatamuni si getu yada adan boti gata karayechu namum nqabtok motum mabiyamad guyatte gan male guman gafan khunin absolutely wanjal murad ubachu zandir ilmi oromo khalu bunaf khabori ilmi oromo tetfuf motum mabiyamad guman gafatachu warsirn khawalin ilman oromo jes guman gafanachu ara wal tararamu minamin nonsense adu abban federal arame adu enu nararame am fakenyal oromo khisana araramu namiyat khi khawal fakat qab khumajraychu khanafa boti gata kharayu khana qam wala ba qorate duga sani ba samani mani inde duga na gan chaltes jirti just enough ko baka am ragan motuman arkaqab shimalis abdisa qabdema murti da bu yo sla seri jirat shimalis abdisa khalubuna mabales arar samardasa duga man romo tanagat gari tigal male agamijes wallagi khesa tagam rashan boran khesa tagam rashan guji khesa arsi khesa jim bale godinal romia khesa tijesan durre baka inni mirgijesu motuman abiya amade ayu gonfachise mal setam guma ba fachu nuaf male ugana boti gada kharayu
clear detail ti yachu ega dimi karayu kana fakata dimi kun dumanne yada daba ta kapta tokko kan intala dis standard ke sette ta e kana so hin kasin hin dabare yaddo tokko qabbeta hawas ni karayu amalle kesu maguya ajechan aboti gada kun rawata merra egale mudde tokko ra egale keen abboti keen ummata karayu hawasa karayu bifa addete ni kanin weera ramajru umni adda yokane hidattoni nanno amara idowan hawasni kun irabu qejru kesuma amma nanno ajechan kun irara irattrawata merra hawasni bu qejra chuda namni addis standard dubise kun kanisane kasani bakkewan hawasni karayu irabu qejru kanatti moyro amma hidattoni amara qubatani jiraachu weerarri lafa ummata karrayyurratti lafa ummata karrayyurratti gamanaanno amaaraati raawwatam kayyero kamiin olittillee hammaate jiraachuudha kan isaan kaasaa jiranii weerarri lafa kun ammoo humnoota federaalaa naannoo sana bakka qorkee jedhamtu jirti buufata qabu humnoonni poolisii federaalaa humnoota garas jiraniinillee kan deeggaramu ta'uudha kan isaanii himachuurratti argamanii erga ajjeechaan abbootii gadaa karrayyuu fi miseensota gadaa karrayyurratti raawwatame hawaasni qeesaarraa buqqa'u dofe weerarri daangaa gamanaanno amaaraatiin hawaasa karrayyuurratti raawwatamu yeroodhaa gara yerootti hammaatee jira. Hawaasni karrayyuu horii isaa marga dheechifachuu horii isaa bishaan obaafachuullee hin dandeenye qeensaa mancaa'aa jira jedhani yeroo ammaa namni kun akka ibsanitti daldala oomisha kasalaa irrattidha kan isaan oomisha cilee irrattidha kan isaan hirmaataa jiranii qabeenya uummata karrayyuu sana mancaasuudhaan qeesaa sana mancaasuudhaan kanaaf oolfataa jiraachuu lafasaa weeraraa jiraachuu wanti hawaasni garasii kaasaa jiru ni jira. Egaa kun kaayyoo dhumti jalqabuma abbootii gadaa kana ajjeesuyyuu maalidhaa waan jedhu waan akeekunatti fakkaata gara qabxiilee birootti ce'uu dandeenye. Egaa yaada bareedaa kaastee dhumarratti yaada kenna yookaan immoo ijoo dubbii guyyaa har'aatiif kan itti aanummoo maalinnii Itoophiyaan bara 2021 interneti cufumuudhaan walqabate kasara dolaara miliyoona 100 fi miliyoona 64 caalu biyyatti mudatu isaatti kan himamaas jiru. Egaa cufaminsi interneti kunillee rakkoo interneti walqabate osoo hin taane mootummaan ta'e jedhee yeroo garaagaraa sababoota garaagaraa dhiyeessuudhaan cufaati kan ture hunduma keenyatti beeknaa yeroo filannoo waraanni garaagaraa gara Tigraay Eertiraa kan ture kanaan walqabate yeroo garaagaraa mootummaan interneti cufaa ture. Kanaanis walqabate akka biyyattiin kisaaraa guddaa akka irra gahee jirudha. Egaa kan himamaatu jiru kanarraa odeessina. Yeroo baay'ee wanni interneetii qofaa miti biyyoota addunyaa gubbaa baay'ee interneetii cufuuni muummichi ministeeraa yeroo tokkoon qabadha Dr. Abiy Ahmed rakkoo Itoophiyaa qotaa taate interneetii guutuutti balleessuu dandeenya jedhee gaafa inni dhaadatiin beeka. By the way, public service, what public service you matter kennan, school fa, transportation kham fa, internet kham fa, kunchofti, motumman jalateti mit kha umata kenna, by the way. Is gibiru umata raguruni, waltikabe umata service sun yesaya cho. Motumman Ethiopia mo, biya sering kam, adan kam, lugan kam, nekhesati, wanni gud ane ergani beta, favori gud ane ergani. Motumma bita umat mentalit umata at umatum khesum Afrika, Afrika le khesa Ethiopia khesati, ummati Itoophiyaa ummata nam jala'iite bazabbaste gan shamfa jala'iite gaaf namni kan gadhiifa mootummaa galateeffate sirbubitta nam qulqullichidha. Ummata akkasii gubbaatti interneetii irra cuftu dhibiin jiru jechuudha. Gara Afrikaa yoo dhumne interneetii cufaan kunini Afrikaa biyyoota ofiisaara gadiirratti xiyyeeffatamu gabaasii bakkuuni. Biyyoota ofiisaara gadii kun amala akkam qabu jedhani amal tootaalii diktaatarummaa hamaama qaban. Amma warroota faaristii kan fa'uudhaan warroota makka miidilistii keessa diktaatarooti hamaamoon hin jiru. Haa addunyaan wal qubin qabne haa Kim Jong-un faanuu hin jiran. Kim Jong-un faan gochi mootummaan Afrikaa saara gadii hojjetu kan hin hojjetani jechuudha. Kanaafam interneetii yoo wal qaban taate mootummooti kun interneetii maaliif cufanii gabaasii amma bakkuuni. Tokkoffaa sagalee uummata ukkaamsuuf akka namooti mirga dimokiraasii gurmaanii mirgi isaaniitiin falman lammeessu akka isaan yaada isaanii bilisaan hin ibsan interneetii cufuu jechuudha uummata ukkaamsu jechuudha. Yusi namoota dhuunfaa yoo isaanii morman qabdee ni ta'a qayriir ba'e wanni hin jettaa yoo ni riibsirra dhoo'ee ba'e illee akka addunyaan hin agar maal goota interneetii bilook goota intaar woorlid waliin addaan kutta kanaan walqabate sabsaara ofiisaara gadii keessa biyyooti kun.
dibban ni rakabat warri bene warri political fit suf yoro demuti walu magala biyoto fe sade gadi dollar billion toktu qasagaltami sadi labu sani gabase kum base jira ye wondu bate debia interneti chufu da wal qabate hala barakuma la mafidi demi toko kesa ture 18 tala abanni top 10 vpn jedamo konje chuda akuma adunya ti yumal tujira wanjedo abanni kun wantine 18 tala nejira adunyan intajajil interneti chufamu da wal qabate barakuma la mafidi demi toko kesa qofa kasara dollar billion shani fi million ibashaniti fsat lam tejerti jechudan wantine ka unjira ga kasaran kun kasara gam gudda kanita e yadune salpa misabam nisas internetin yirwama wala mada jechudan kane nadadrumma dan ka unni toko dirre lamilen mirga democracy sanit shakalenin dirre yado fi bilisanit tipsatan dirre mirga ode fonno argachu sani ra argatan mirga namo maada je etikan kasu gabasne kun fakki won sila de matron to kolle yo argatan yitu tae mirga namo maada namni tokko hawasni tokko tajajil interneti argachun motumman biye sana mota tajajil interneti tajajil qonnamti de hesun dirqa masat hawasaf mirga da motumada af dirqa mad yero amma kuma guyo ne kasu motumma Ethiopia da balate ke suma biyota Africa ke set sagale hawasa ukamsuf akasumas sagale mormitota ukamsuf tajajil interneti chuhun limulata Ethiopian Africa kesa kesuma biyota Africa sahara gadi kansile guyone jechature kesa tajajil interneti addakutu aniyokan taejete chuhudan sadar kalama farati kanargamtu biyati kesa tajajil interneti saati kumasaddeti ibbator baf jata mafadda jete turuda agabas nikun yokan ragan kun kan mulli subarakuma lama fi diddami toko kesa kofajachuda tajajil interneti kun addecitu hordofe mo biyettin kasara dollara miliona dibbatokko fi miliona jata miafuri fi kuma dibbashani fi satlam tejrachu she ifatte ni argisisa ega kun hammam hubati ni sa dinagde biyetti ratte ulfata akate gama kambratin sarbamni mirgana moma gama interneti fi tajajil qunnamti cufutin hawasa biyetti ratte rawata majru ifani fatte kan argisisu dajechu daftande nyaragan kuni ega edowowo gagutu daf tajajil interneti irraacite ture nijiru amma Ethiopia keset fakkenya af Tigray yo fudane Tigray gutu mangututti warana kaba biyetti da walqabate tajajil interneti haga haratille citejira sababin kana godef motumman Ethiopia sarbamin simir gota namoma yakonni namoma yakonni warana walqabatani rawataman akka ifahimbane fi yokan akka ukkan famani hafane fi yade motumman Ethiopia kana kangode hata utitti milko of ne yakonni hedune saati lamani bauf dandani ruje da gabasni kuni gama kambrati lita oromia fudachu dandenya lita oromia wogota sa dandarbani fujachu ni dandenya yo magalana kamteta atirran kanafe iddo hiddun tajajila interneti fi tajajila bilbilatin alat haga hart atile iddo wen tajajila bilbilaf tajajila interneti da alata anijran kudina lewo lagar fan akasumas gara shawalita kesas gara dowan sochi warana bilisumma oromo baldinan kesetti mulatu heddu kesetti tajajil interneti amalle cufa jiraachuda motumman Ethiopia ega tokofa sagale ummata ukamsu lamata mormitota sagale sani ukamsu kan sochi mormitota dangesu sadafa yakkiyo kan sarbamni mirgoma mirgana moma kalletti garagaratin bifagaragaratin biyetti kesetti datto tasati rawataman akahin sat lamnef jecha tajajil interneti cufurat kanarga ega tarkan fi tajajil interneti cufu bulchin sabi yahamed ro garagara ta sajru kanani akuma tikaste dinagde biyetti midamu brother belle mirgina mo male rakonu matar bran gahajru male ni kanjru le hawasa brano kammo media le garagara brana kan kakkamne file sababa gudda da kan taw fakenya fam yero mucan wallega tamanuel ajje famisani ajje cha ajture sam bilbila worabame hawasa brakan kan kas gaudan def tokofa wan bilbila worabame lama fwan interneti jru frakon sun kachitti ta kanun le argine gabasne fille halmul fakkatun morakkuwen heddun gurraqo fadageni kanijan argine Tigray keset heddut ejra nanno Oromia iddo wan garagarat borana kasun dandeena gara wallagga kana kasun dandeena ajjechawan sukannesan bilbilana wasananno sani bilbille dageng heddu jira kan video dano kammo ijayin argine internetin kun odol jira te mo hal salpatein dugugan sanginanno sani trawota majru mai ni kan jedu qabatama argu le hin dandeenya motumanis kana bekaf tarkan fiakka ro gara gara fudachudaf itidema ichuda ya Ethiopia khesati by the way am yero diotanas wani am projecting so you fail tatna fakat male no more dan intel tigre takta
garangal ti takka no moor jettam irrafudani ti weddi saturan projectin sunin jitti abi yamade idam tos gaddi senani fintale yina mara khuffift male projecti sunin jechu mal jidan seta ethiopian bi qulqulliti bi demokrati ti bi nagati faranjinu gamaida faranjini yes tonkoli ka baju dande ilmina mata tonkolanya khantani injur uma manu akazuma faranjina mo reason ragamale sin doft raga faranjini ti motuman tok diktatora brutale treza raga qulqulun tok khan tok internet chufu internet chufu war raga kana gabase wagaba gansira fidinjer lameso ibba mirgna mo mahamamat dalat kha video wara bana mijeft kha dubru gudeesift kha loltot bi dibi sensitive nan ballesit lamafa human right grouping kunin khans khujini sakhanaju international recognition ekap dabile dilat dunya bra fuda tam qab war kunin khasadeso ammo war press freedom ilolan gazite sito techu fakkenya fi amma gabasar bakhan kesatti war internet chuf khunini akka dabati khulaf khayti jalqabirat myanmar myanmar chun biya badafamtu nobelit by the way ni tim bisum bujitam mani dajerti bisum kesattam junta tangor khasi am military junta iduni warri loltoti warana ngor khafte umat biyetti ukamsi dunya guba wanam tchufanam sadar kawlana gab lameso nigeria nigeria khisa malti de mujrayo khanne bi umat baye gabdu yad gar gara jirachu good like jonya tanangor rabu enan muhammadu buhari inni gar muslima khana dufe umati good like jonya ta kuna mentale wa wani wani genef in opposition injiban immorman facebook gubat inabarani yechu abar tsaw wennechu malgo twitter fachu fechu twitteri gutu biti khisatnu ge dictator taw de mujchu yo sagale umata balance godu dadaban bulcho africa yo yadan africano umati africa khunin umata ادو مال جنان ترند تاجر خاكدان سوا بارات خمر غوفي غافت خماني غافت خامو مر غوفي غافت چوجورن اقمن جرا فلاسفان تو مال جدي ابسا علمنا ما خنيني مودرن مودرن ما ننو نمانتن هومو سابيانس نم خنو خجرا نو خنو خما فري كدنين كنيني ايجي قبا غما ايجي قبا ور ركسه ايجي خوتي قبا سموني سو غدچا دفتو ياده بالانس غودي ومر مجل قبا خام چلي سرك داني فميه بروت خن چفتي اك فلاسفان سنجروت ور ايجي قبا غما بروسيسي اتيا دخي سنجنيتو انفتنيتو ور بولچوتي خمال تيتا بيوت اكسي خيساتين موتوم مان نامي جيسا اتوت فيديو لالتو سي سو بايچو موتوم مان برغ خان كديبه موتوم ممرغ سيب ارد وا فارسيته بورغنام بوتا يچو خنافو بيوتن افريكا خان جيسا نيجيريا خيسا توماتي مور موجيرا نامي چامو منو مانچو ايتوبيا خفو دنتاته خنانام نيجيريا مال ابديوت تول مغلا بري غرا بليون توكتوكا افورتام سديد ابديچو دولار ساتي ديبا خمشاني ففورتاما اول يوهانغو يديب لماف كودانيف انترنت نيجيريا خيسا توري توكو فودتو kabiyati gutu internetin intur kabiyati gutu magutot kabiyati internetin injirtu mati achin qabd fakkenya fi intaltam no mori gosun mati ni si achijirt wagga gutu mirgi selaseeran kinamu fi qabanjala wanne dani isin faranja barti no mori techu umata kazi khan sadiyaso sudan fa fudatta sudan mirgu umata ukamsuf adunya gubat barkana biyo sara gadi khesa saati dibjafshan yohan guyotan dibjaf internet chufu african kibba yero tokku chufte yero tokkati gosun saati diblamaf kudan jaachufte jo akwali galati sam مال غداني اومتي خساره دينك دم بيتي خفت دم رنقبت بروت وري ديكتاتور اوف افريكا هوني انغو فيت سنينا انغو تفچو فيتشا نميجي سنيمتي انغو تفچو فيتشا غوتشي سان نو جن نجرو يچو خنافو مال سيتا اومت بيتي دي سي ياد فلاسفاس بني غد اومت بيتي دي سي بولچوتينو ايغي ايغي قبو دميچي وندي ندوف سود اما جرفن و مموراسا ربو سني تمرو دافي ابي ايمد دبلتي ابوتين هيريرو اما سب ساران افريكا يوكان بيوت افريكا سارا غدي رت ساجن غوتو الدنيا رت دغاغني جيرن يوكان مومول دا تاجرن يوكان غرا ابا هيرومات تي هاجرني توكوف توكو ونسان غدو غلا غدتني سوچوان انغو سانيتيك فاتشو كفدا انغو سانيتيك فاتشو فيمو وانتي اكا قرماتا ايجوت اسانيتيتي يرو ايهودا اسكيسما وغوتا كورنن درباني اس ابوتي هير الدنيا رجرنيت قرماتا جبا وانتي تيجرو ميديا دي حواسادا انترنيتي دا ميديا لين حواسا في انترنيتين قران اودي فنو بتلت ولينغ او يوكان ببن اسو بدلا وانتا انيف كانا او كامسو دا كان سامبر بادن توكوفا حواس نسون يا دسا كن انيفسن negochu lamata mo odefanno dumalle akanni nargenne odefanno akanni wol hinjiji relegochu jechuna kuni gamto koni hawa sarretti mirga demokrasi sa mirga namoma sa gutumman gututti sarbuda sarbam mirga namomaati tajajil interneti cufun ulaqu namti badle sunjechu mirga ummata sarbuda gamakan bratin dinagdebiya onkutesu
dollar million di betokof million jata mission Ethiopia wogato ko tsaba internet in famutin abde jechun hammam dinag debi yetira chubatin niqabatu hagama kanita iyadun na mahilib adunyan dollar billion shan tuqashan sababa kanan abde jechun dinag de adunya hagama kan hubajir hubachun na wandi sabab nisas internet in amayro amma madda ode fanno yo kam ulaqun namti qofa so hintan buure jiruf jireny hawase chata ejreddo heddo jiruf jireny hawase adunya Ethiopia ke leda balate heddun kan interneti buura ngodatel internetin cufame jechun jiruf jireny hawasa sana denqame jechun jiruf jireny hawasa denqame jechun dinagden biyesanalle dinagden hawasa sanalle butute jechun ega ango abi ahmedin teksuf ango aboti hirre teksuf ummanni gama kananis hagam geti ulfata akkani kafalajiru agarsisu fida kan dimma kana ratti dubachu fulane gaqabti lebrote chowdende segendi tokona khennite biyot afrika khambe ta guddu waltqabne abaru ndenden biyotina gomanin jiran by the way interneti mirguma taflo comes warufu comes of latin jir fakenya president kenya uru kenya tani ortoftota million afri diatan twitter gubaga by the way twitter isi isa block code deactivate code malif tolche umati biyatti khunitum gadi abara ol yonni wa post godu inabara nachi baqa twitter khan gubatte gu metagna jibena bare fulu arab samede twitter fichofecho nigeria tammo mana bara ngede twitter gutu bi khe sabelle secho afrika khe ya amma garagaru man injirte bi yot afrika khe warri gomin jira warri amman gof jecha namije khantar internet mal kha ethiopia man internet brind ko nagana dinagde biyatti warana base gutu magutu tununku desine university warana fe enchumne dargagot kumatama ango barchumanam tokoti fedetti waninjene so umati why yede umati gafachu sadarka sungubada qabu qaba yede yada yadu matakati dabaru daf dimu madinagde kana wulqabate ga rimma agwa sankasu barbade ethiopia ancharra daldala agwa taxi male ke kafalu danjetu gara biyo ta gara garati ergutu wulqabate ga sanirra american ethiopia haqoshin ralli kanke dibenta jatami afuri omusha gara biyalat ergitu charra sanille ethiopia nakadabde jirtu dakani mame kunis kante forana nanno tigray te majru wulqabate ga motuman infuradu gede akumo fi barbade ti wan de majru wulqabate ga gama garagaratin dinagden biyesani hangam gadibwa kade majru da kan argu dandenyu garabratin mo ega yadike no kamo ijodubi gama tanu toda barru warani nanno tigray turekun amma garawan nanno romiya tudufi fakata gara lit romiya kanatis droni wan ergamani ega halilla umatarranu kamo qabenyo umatarran rakko wan garagara ge sakajranu defannu nanno saninu qakkabe qam nagara sitachenu meyoni ee kallatiru maane gara warana oromiya ke seti de majru kanati ceena ega tibana documenti one case so bilsiginati nuqaqqaban tokotokko buura godatne wa tokotokko ibsaati kane turre kesuma waranan walqabate mal karor sejira bilsiginan kesuma kandami oromiya maliya de jira wanjiru ilalati kane turre akuma duratis ka saturre bilsiginna magiddoti yud imawrana kanaratti dolamatti cabunni muldata imawrana ka baratti jechuda bilsiginna nanno romiya warana ka ba achuma dangati rairatti abne gara lella dronif malbalin jarajil game facis worraf jil game facis utice namale tigray tinsen wejenno jeduda kanisani qabani wori nanno amara ammo warane hinna banne ka yonnu tijel qabas warana tisenef kambrati la fatigrain singet ifnu warani tifuqaba ejenno jedon woldurat abanan akajiru tibana kasne hasa aturir garasa kan romiyat hadufnu bilsigna romiya male da sadar ka karorat kanini qabate jiru humnota tigray walin imariyan marid arako jiru himfurra ya da jedurati wa wali gale fakkat hatauti kama shane itinjir warana bilisumma oromo gutumman gututti hamman balle sutti gade hintao kama kanolin marinan tasisus hinjiru jechudan sadarka dokumenti ratti adachu ise dokumenti ratti adate sanammo sadarka la farratti mulisu ratti gahati kanjiru ammam kama warana bilisumma oromo ballesun akkasan adatan sana salpata uda batus warana bilisumma oromo ballesu jecha warana kuma tamallaka amu yroamma tigray ragara oromiyattina neseti kan nejiru kutale oromiya garagaratti bobbaseti kanjiru addadurumma dangamalit oromiyatin wontimullatu baye yaddesada waranni lakkofsan guddata e kumbobba hamuda walqabate yaddesata unsa ammo hawasa nagati fi maleka ama lola kesejiru fi mitibekte lola kana kesetti halellan jaban yokam midamni jaban waranu mabilsigenna mudata jiraachu ode fannon kallatti garagaratin argata jiru nimullaja warana kana kesetti halella isan mudaten ari
gaariyo kan halu ba udaf je cagaru hawasa naga dararu rati kanisani argamani hawas ni naga umman gamalit oromiyat injuru kesuma ugo sadanar fandarbani fontani kesatu yero heddu irra hasuf nejra tibana ammo gutumman gututti dula yero tumurati fshani balle sujechudan motumman qabate jirun wal qabate namoni heddun namoni lamile naga je famajrachu qeinsani manchajrachu hawas ni sadarka halella droni tifsat lame harella droni tin hatawa majrachu ejrachu kanada ode fannon qabnu kanargirsis ya duli jal qabame yero dabrelewan ka yayu rasumne yero ertum fuda duli jal qabame dul shani ballesu adontaini dul pipin pp lubun eres of god amuyacho shani warri warre donku waramblesumor mo qawwe nami qawwe bate bosonati galu flatingira روب خين نامي بلو فدينجرا نامي دخا ميدان كانيا نور خيت قوي ولا دا نامي فدي كبا كاسينجرو ياچو وري موتوم مان دكتور ابي يامر ايتوبيا خيسات وراني خدابت اومتي خنغارغات يوي اومتي نغارغات بي ايتوبيا خيسات ديغيبو جرو دابو يو سرني ابي احمد خون غوتو ما غوتوت كوفچالا انين وان كانا رغا وان قبوف ياچون جيبا ماني فيميت ياچو رغا غا وان قبوف مالف يوتاني سرني دكتور ابي احمد ورا ولا ما فجالتا توك دلدلا فيت فايدا مو جرت مال سيتا ورانما وران بلس مورمو خنانجل قبنلا لو جرو المان دمو جرت اركچال المان دمو جرت المان اورمو تا فوليسي اوروميا خيجرتو ياچو تا وني خيجرتو ياچو يوتان كونكولاتا ويلا لاتوري كونكولاتا استريت دابني كونكولاتا سرغي فكات فيديو سن دايركت فيديو سن يادواني نويست ستوديندسي يا ibi video ya lal kunamma ilmina ma ke gubatechu alnama ke gubatechu gochi pipin dalagu jirtmal gota konkolata gangeet qama ganga bo basuf warri gubata warrinya tam yole miskina kanda tanya tam warri gubara je jamma mal god birri bajet biye gutu nagenya fedan ramadan yechu jar millionaire simintofa qatifa ganjafa tingurgura tam business gugurda finfinne fa damma fa qabdiyechu abigi namaji gujira isan business kan qabal lamme so mali forana kana jalati ona njete yona gan dufe lubbu na ma hakkan balle sanif lubbu liman iyesa ta kana ibiddan na qani liman romo ta umata tana fi seri ga facis dufu danda itgafata mumma sunjala bu of mal gudal saati bitataniyecho dul shane balle sna mani mani kumari drama umatun kulkullo dumujar e ga dul shane balle su yedu kana ngutuma oromia ke satti ya dattantana nasindura lenjin lenji orana le hawasa fi balinan kenna ma ture hanga malle ga duluma maqashane balle su yedu kana asindura le ya dattan barati plf abao balle su abao fitrechu dan ummat oromo gidra heddu da kanirange sazrani yero amma kana mo maqadu majijirani abao shane maqaballe su sudan hawasa ratti rakku garagara ge sajrani ga kunini wan heddu nama garana magaddisi suda e ga waranni kun asindura tiye fanno garuma tigray ture yero amma kana nanno sanille sirna bilsigna kan angor tursi sujeccu ummat oromo jollo oromo meqatu gar warana af garasit bobba famijra amma garu waranni kun asuma nurratti numatti garagale jira wan te fe ga kun wan tiye fanno itikennamu qawoda halle lita oromia te de majro lita oromia famiti kane nuti dubanna in ma video on kulli tawromiya natin fakkatu garasana giddugale oromiya natin fakkatu garasana interneti ne wane hinjiref garalita jechuna ega warani kun konkolata nam kun hundumti yu warana bilsiginnanti bana dula jene yero tumuraf balle su jechune bobba sirati huwarra ega gati kana argateda video kun kan ni mulisu kan madula tibanati ega wallaga ke satti mal today majra wanjir ilalun barbacha ajde tayadan wallaga ke satti sirni kun addati jibba addarra kaba hawasa sanarra mali fakata jibbi sun mal buura kan ni godate na fingalu jibba sana monu ti addanate ni wane house of new york wanu ti fakate fo so hintane ofu masaniti waltaji ke satani ratti sadarka dugu ga sanyiti jeccho tasaniti ne hawasa sanarratti dula lafsatran rabu urago daneyo ilalle ga jibbi danga darbe jiraachu hawasa kana sadarka dugu ga sanyiti fituudaf et karor fame et deema majiraachu wante sitti argisi sunujira halelandroni tibana kesu magidanmi begi fiddo wangragarate rawata majirusi malgi dugala kan godate da wanta jedufi video obofikadu ta samafa tafe oromia ke setti hawa sakana dugugun akbar bacci sofi ette adatan agefanne wolitide bene yo wan droni kan rasuf ne gane tafakat gafi ke sanrat tokotok kan arget junta guya kudashan ke setti muattani
dhuguma baa bishaanii maaliif dadhabdanii humna dadhabdaniitimoo humna waan hin qabaanne fi maal inni kan jedhut ka'ee jira jechaadha. Konvenshinaal waar kan ta'ee fi riphee lolaa kan jedhamu kun garaagarummaa mataa isaa danda'e qaba. Konvenshinaal waar kan ta'e meeshaa gurguddaa qabatee birgeediidhaan maal maal ijaaramee fuula duratti kan horaanu jechuudha. Amalli kaabarratti ture kana ture. Saraawwitiin saraawwitiidhaan jechaadha raayyaan. Kan riphee lolaa akkasii miti amalli isaa. Loojistiikii uummata keessaa argataa guyyaa guyyaa siviilii ta'a uummata wajjin oolaa waltajjii isin gaggeessan keessa hin oolu odeeffannoon argataa nama dubbatuun ilaalaa galgala deemee immoo tarkaanfii sukkanneessa irratti fudhataa jechuudha. Amalli isaa baay'ee waltataadha. Kana balleessuun kan danda'amu akkuma qurxummii teechaadha. Qurxummii paasifiikii yookiin atilaantik ooshinii keessa guurtee hin dandeessu. Guutummaatti balleessuu yoo danda'ame bishaanicha gogsu. Ayega obbo Fiqaaduu Tasammaa kanaan dura yaa'ii caffee irratti kan isaanii kana dubbatanii iddoowwan waraana bilisummaa Oromoo jirutti waraana bilisummaa Oromoo dhabamsiisuudhaaf hawaasa sana dhabamsiisuun akka barbaachisu viidiyoo yookaan yaada waltajjii irratti dhaadatanii ture. Qurxummii balleessuudhaaf galaana gogsuu yaada jedhu galaanicha gogsuutu barbaachisaa yaada jedhuun gochaa dugugaa sanyiiti kan isaan labsanii viidiyoo kanarra deddeebiin fayyadamnee jirra. Kaayyoon amma gocha bakka sanatti raawwatamaa jiru maalidha? Bu'uurri isaa maalidha? Maal giddu gala godhateeti? Yaada kan bu'uura godhateeti kan deemaa jiru waan jedhu ibsuudhaaf. Egaa kan lixa Oromiyaa lafoo qofaan miti waraana lafoodhaan bobbaafame. Jiru qofaa miti yeroo ammaa gidaamii begiif iddoowwan biroon haleellaa dirooniidhaan haleelamaa jiraachuu isaaniidha. Dhaabbanni yookaan marsariitiin ORYX jedhamu tokko kan inni gabaase. Gabaasni qorannoo dhaabbataa kanaa kan bu'aalee ragaa saatalaayitii fa'aa giddu gala godhatanii mul'isan akka agarsiisanitti. Dirooniiwwan buufataa xiyyaaraa asoosaa kan naannoo Beenishaangul Gumuz achuma ollaa lixa Oromiyaa ta'e achirraa ka'anii Oromiyaa lixaa haleelaa jiraachuu isaanii meeshaa waraanaa gaaheen 5PGM jedhamu fayyadamuudhaan gochi dugugaa sanyii dirooniidhaan deeggarame raawwatamaa jiraachuu isaa dhaabbanni kun yookaan marsariitiin kun wanti ifa taasisee ni jira. Egaa kana dura Walloof Tigraay keessattidha kan gochoonni kunniin raawwatamaa turanii. Haala Tigraayif Walloo keessatti mudate immoo hin beekna haleellaa diroonii kanaan walqabatee lammiilee nagaadha kan gaaga'amu. Dhaabbanni kun lixa Oromiyaa keessumaa magaalaa Gidaamii cinaatti haleellaa raawwatameen miidhaan lammiilee nagaa irratti mudachuu odeeffannoo qabaa. Haa ta'uutichi deemee hin mirkaneessinee jechuudhaan wanti inni ibsanii jira. Dirooniin Iraan Mohaajir 6 jedhamtuun haleellaan naannoo sanatti raawwatamuusaallee wanti inni mirkaneessinee jira jechuudha. Dhimma kana. Waraanni bilisummaa Oromoo qaamoleen garaagaraa addi bilisummaa Oromoo illee yeroo garaagaraatti ibsaan beeksisaa turaniiru. Yeroo ammaa qaamolee qorattoota idil-addunyaadhaan illee mirkanaa'eeti kan jiru jechuudha. Haalichi hagam yaaddessa akka ta'e ibsuuf kan hin kana kaasa. Yaa barreeffama haasawaa namichi sun irraa Fiqaaduu Tasammaa irraa yeroo baay'ee irra dubbanne jirra. Pirojektiin amma haasaa hanke ka jalqaba jibbi hamaa lixa Oromiyaa jiru kunini. Haayitteen itti fayyadha. Jibbii hamaa lixa Oromiyaa jiru kiliir jibbuummata Oromoo guutuuf karoorsan maal godhan seetaatiin garee tokko jibbiti fakkeenyaa fi gaafa OMN fa'a balleessuu barbaada yookaan maanii tolchuu barbaadan miidiyaan cufanii achi keessaa immoo namoota addaa hin filatan jechuudha. Yoo fakkeenyaa fi maatii tokko balleessuu barbaadde yookaan maatii cufa wanneechuu barbaade jalqabe irraa maal goota heedi keessaa dhooftaa jechuudha fakkeenyaa Oromoo facabsuuf amma hayyoota beektoota. Keessaa naaf xaajoo uummati wallaggaa kun uummata jalqabe irratti itti dammaqa noo waan jedheefi tumabu jalqabe jechuudha wagga sadii guutuu tuma tumaatiin uummata wallaggaa irra caalamu kan marte dhufte maal gootu Oromiyaa guutuu waliin geette jechuudha uummata wallaggaati. Uummata wallaggaa miidhamu uummata Oromoo bakka cufa miidhamuu jiraa jechuudha naannoo Oromiyaa keessa akka namii keessatti duuti hin jirre jira. Akka waliigalaatti seentiraal Oromiyaa keessatti halkan guyyaa namni dhumachuu jira. Kibba Oromiyaa keessatti halkan guyyaa namni dhumachuu jira. Magaal Finfinnee dhaattuu Walloo sun keessatti nama gamin dhumachuu jira. Kanaafuu pirojektiin kunini pirojektu guutummaa Oromoo cabsu Oromoo balleessuu inni fudhannaa jechuudha. Gara xuyyuura kanaa yoo dhufte riphee lola xuyyuuraan hin dhalani. Never. Kiraayisisii hamaamtu gabaas yeroo dabre UN baase gareen mirga namooma baaftaa yoo argitanii eegi bari 22 kun seene 7 keessatti xuyyuurri kun Tigraay keessatti uummata qulqulluu nam 1800 jeessa jechuudha. Kun addunyaa waan raga qabduuf
udifanno qabaachuu dandeessa. Oromiyaa keessatti xiyyuurri kun nama gamijjeesse waa qabbeera. Xiyyuurri isin loltootti lafoo Abiy Ahmed bobbaas Oromiyaa keessa waan isin tolchaa baatu ilmi Oromoo waa gamitti mee namuuf gaafadha. Ilmi Wallaggaa dhalate, Harsii dhalate, Kagujii dhalate, Kabooranaa dhalate waggaa sadeen kan keessa agam nyaatamnee jedha of laala. Loltootti mootummaa karoorisii wanni shaneedhaan hin jirtu beeku. Uummata tokko balleessuu barbaadde maqatti maxxansiti. Zeddees kaardi ittiin balleessuuf goota manneen uummataa. Torban tokko keessa manneen uummata dhaqani man dhibba lama guban kibba Oromiyaa kan keessa waan taa turre yoo sana raasaa turre shaneeni mala qaamidhatee boson kee jira kanaan waraanni bilisummaa Oromoo mawwa qaba mani hin qabu bitta qawwee qaba urqee jiraata waraan bilisummaa Oromoo balleessinette man uummata mani qote bulaa gubuun maal jechuu garee riphee lolaa ka boson kee jira taaksi gorta tokko loltoota lafootti bobbaafte fees tuu fees ofirra wanneetti moo xiyyuurri kun adda baafate namdhaa guyyoo waarii uummata keedhaa caaltu irra gorsedhe darbata. Never the little care about the people. Murni Abiy Ahmed bobbaas beezii uummata hin qabu amma akkam seeta uummati haa yuuna didee ana jibbe aglubbuun jiru tumee bulchaa jechuudha. Konsekwensiin isa maal warra nama jeesuu jirta ka fakkeenya loltoota kana wanni taatan uummati kun isaan daawwachuu jira. Boor maaltu nama dhaqqabaa wallaaluuni nama harkuuf hin argatu wayyaaneelee gan 27 ka uummata namaa taphachaa turte waan irra dhaqqaba harki siin argattee jiru toop diwa ammoo horas ta'ee yaadamu fuulduratti. Gaafa akkatti bahachuuf egaa mootummaan naannoo lixa Oromiyaa kanatti asiin dura daandii cufuudhaan tajaajila bilbilaa tajaajila intarneetii cufuudhaan hawaasni ifaanillee yeroo dheeraadhaaf akkan turre hawaasni naannoo sanii dubbachaa ture nama dhukkubsatee gara mana yaalaatti geessanii talaalchisuufillee rakkachaa akka turan daandii namni dhimma qabu biyya tokkoorraa gara biyya tokkootti deemuufillee tajaajilli konkolaataa geejjibaallee tokkollee akka. Kan turre hawaasni rakkoo garaagaraatiif saaxilamaa akka ture dubbachaa turani egaa mootummaan waraana lafootiin illee waan tokko lama jennee hin dubbanne waan hedduudha lixa Oromiyaatti kan geggeesse kan hundumayyuu amma dadhabnaan immoo duraan kuwaasba mareetiidhaan san amma samiirraan egaa drooniidhaan hawaasa kana guutummaan guutuutti balleessuu filatee gamasitti deemee jira carraa qabu yookaan immoo waan gochuu qabu hundumayyuu godhee jira mootummaan kun egaa hawaasa naannoo balleessuudhaaf. Sekendii tokko waraan bilisummaa Oromoo kanarratti agan milkaa'uu jira mee uummatummaan laf jirtan daawwachuu jirtanii waraan bilisummaa Oromoo waliin duul godhan ilmaan Oromoo qulqullootu warri bobbaas waraanni bilisummaa Oromoo akkasitti dhabba jira viidiyoo daawwachuu jira raga viidiyoo agas geetti namni agas garra dhumata waraanii warra dhumata kan dhaqanii haadhi yeessa jaartii gan torbaatama harki irra kutu mucci irra kutu gochi kuni namaan tan maal siin jedhe yeroo hedduu jecha kan teroorizimii jecha kan akka dhibiin ibsanii mootummaan teroorizimii jettee jedhanii yaaduun hin jedhe teroorizimii dhagan caaltiin jirti hadhal namaa irra dhimmi hin qabne. Yakka kun yakka waraana hamaamaa Tigraay keessatti hojjetan hin caalaa Oromiyaa keessatti hojjechuu jirti jechuun mootummaan Abiy Ahmed. Egaa waraanichatti milkaa'aan jiru bulchiinsi Abiy Ahmed waraana shaneen balleessa jedhee yeroo xumuraaf hin balleessa jedhee bobbaasee jiru irratti itti milkaa'aan jiru kasaaraan kana fakkaatu isa mudachaa jiraachuu kunoo viidiyoon kunis ragaadha. Egaa odeeffannoon bifa garaagaraatiin nu qaqqabaa jiru kanumadha kan inni mirkaneessu. Haleellaa diroonii kanaan wal qabatee dhiibbaan inni hawaasa nagaa irratti hordofsiisu hagam akka ta'e. Kanaan dura Tigraayitti wanti nuti argina yeroo garaagaraatti gabaasaa turre ni jira. Wallootti wanti qabatamaadhaan mul'ate ni jira. Lammiileen nagaa hagam akka miidhaman, hagam akka lubbuudhaa dhaban, hagam akka qaamaa hir'atan, qabeenya hagame akka manca'e argaati kan turre. Hawaasni addunyaallee dhimma kanaaf xiyyeeffannoo kennee haga yoonaatti xiyyeeffannoo addaatti kennuudhaan bal'inaan gabaasuu irratti yookaan irratti hojjechuu irratti kan argamu mootummoonni addunyaa dhiibbaa uumuu irratti kan isaanii argamanii kana hundumaaf immoo yoo hawaasni sagalee waliif ta'edha beektee kan addunyaan illee miidhamaa sirra ga'aa jiru dhaga'uudhaaf dandeessu jechuudha. Uummanni lixa Oromiyaa egaa uummata lixa Oromiyaa yeroo jennu uummata lixa Oromiyaa qofa miti beektee kan inni kan sirni kun diinonfatee jiru. Uummata lixa Oromiyaa cabsuun isa kaaniinis cabsuudhaaf naaf salphata jechuudhaan piroojektiin jalqaba karoorsee iddoonni tokko dheetti eegale malee achi qofarratti hin dhaabatu beektee kutaa Oromiyaa hundumaa uummata Oromiyaa isa kutaa golee Oromiyaa hundumaa keessa jiru kan qaqqabuu fi ammallee kan qaqqabaa jiru adeemsumaan argaa kan dhufnedha waan ta'eef. Kan lixa Oromiyaa qofa godhanii ilaaluun barbaachisaadha jedhee yaadu yookaan kan uummata Wallaggaa qofa irratti banamedha jedhamee ilaaluun hin barbaachisu. Rakkoo mudataa jiru rakkoo uummata Oromooti akka waliigalaatti ammam tokko jedhamee Wallaggaarraa haa eegalamuyyuu malee jechuudha. Adeemsaan gochi abbaan hirree bulchiinsa Abiy Ahmed raawwataa jiru kun yoo carraa aangoorra turuudhaaf qabu kana itti fuufa ta'e carraa itti fufuu yoo ni qabaata ta'e tokkoon tokkoon gola Oromiyaa hundarratti yoo arguudhaaf jira jechuudha. Waan argaa turredha itti fufiin isaaniis waan arguudhaaf jiru jechuudha.
gochota kanneen keessuma haleellaa gama drooniin gama xiyyaaraatiin raawwataman kanneen ammoo addunyaan dhagahuu danda'utu irra jiraata. Addunyaan akka dhagahuuf Oromoon guutuu addunyaarra jiru dhimma kanaaf xiyyeeffannoo kenne. Hawaasa bifa kanaan gaaga'amaa jiru, hawaasa bifa kanaan dhumaa jiruuf sagalee ta'utu barbaachisa. Gama kan biraatiin Oromoon inni kutaa biraa gaafa kutaan tokko bifa kanaan haleelamu ana bira hin geenye, anaanna hin ilaallatu dhee callisee taa'uun irra hin jiraatu, sagalee oliif ta'uu danda'utu irra jiraata. Qaama gocha kana raawwataa jiru ba'ee dura dhaabbachuutu irra jiraata. Uummata Wallaggaatiif yaadee yookaan Oromoon lixa Oromiyaatiif yaadee osoo hin taane ofii isaatiif yaadee. Sababni isaas bor tokkoon tokkoon mana nama hundumaayyuu kan seen waan ta'eef jechuudha. Gasaatiin keenya deemaa jira qabxiin ishee xumuraa gabaabsinee ilaalle. Qabxiin keenya xumuraa immoo dhimmuma diroonii kanaan wal qabata. Egaa gareen Huutii haleelaa diroonii Yuunaayitid Arab Emireet irratti raawwachuun isaatu dubbatamaatu jira. Egaa gareen kunis walitti hidhamiinsa mootummaa Iraan wajjin akka qabus mootummaan Iraanis garee kana meeshaa deeggarsa meeshaa waraanaa akkasumas immoo deeggarsa garaagaraa gochaa akka jiru dhagamee jira. Haleellaa diroonii dhiheenya kana yookaan immoo guyyaa kaleessaa magaalaa Abuudaabii irratti raawwateen lubbuun namootaallee darbutu dubbatamaa jira. Achirraa odeessina guyyuu. Yaa amma diroonii waraanii durii waraan lafoo hattiin nan balleessan kaan amma diroonii amma meeshaa teeknoloojiin guddatanii addunyaan distiraaktiif warri durii kireetiif tattaa'an kun waan hojjetan keessa intina badhaasa amma alfaad bannaan Roobeel nameedhaan kun kalaqa edda hojjete dhumirratti kalaqa damaamiteedhaan kan hojjete inni gaarreen fattiin diiguuf yaade ilmi namaa ammoo ittiin wal balleesse waan suni gaddee badhaasa amma guurratan kan qabeenyi isaa parsantii 94 kennee jechuu namni sun bar 19 jiraate. Bulchooti amma warri amma maaster maayind saayinsistooti bulchooti amma tana distiraakshinii fi gahee ofii taphachuu jirti jechuu kiraayim waliin hojjatti bakka yakka addunyaa keessatti diroonii walitti gurguratan lubbuun nama dhiigi namaa akkas hin jedhaala amma seexana addunyaa bulchuu jira ka'ee dhuuf kan dhiigi namaati wanne dhani diroonii Yuunaayitid Arab Emireetitti taate kunini diroonii Yuunaayitid Arab Emireet faana ergitu kunini waggootaaf Yemen keessatti dhala nama gaagaa turte jechuun Yemen jechuun biyyi kiraayisisii addunyaa namni qofi hin qabne jirtu 100,000 nama aganaatti irraa dhumatee namni beelaan biyyi namni keessa bobbosee raate keessa isiin tokko haleellaa kanaan kan wal qabatu mootummaa tokkoon gurra fonqolchanii mootummaa fonqolchan kan gareen gariin hin deeggarti gareen gariin hin mormiti jechuudha warri deeggar keessa Iraan mootummaa garee utiitan hin deeggarti warri kaan ammoo morma waraan kan ammoo nama hoogganuu jiru Saawudii Arabiyaa jechuudha Saawudii Arabiyaan koolijinii ofii qabdi Ijibti faa Morookoo faa Joordaan faa Yuunaayitid Arab Emireeti faa Kuweet Kuwaataar Bahaareen warri kun waliin ta'e maal godhaa garee utiitan dhaadha garee tun finciltoota. Haleellaa irra godhan kaan irra isiillee yoo argattu dhufte Yuunaayitid Arab Emireeti magaalaa Abuudaabii keessatti tiraakarii tokko konkolaataa wanni irra buufte nama sadii irra buufte jechuudha. Yaa ilmi nama gaafa mataa kee quuti callaa beekuun qabdu wanni kuniin fakkeenya guddaa taateefi gaafa boorammoo boor deebee si qo'achuu rabbiin guyyaa ofiin eeggata beekta tokko dhaqqabii tokko geettii miti warri xuyyuurri ergee ilmaan Itoophiyaa Oromoo keessatti xuyyuurri Yuunaayitid Arab Emireeti kun faani wallagga keessatti nama ijjeesuu jira. Xuyyuurri dhibi rabbiin itti ergee ammoo achii warga laafachuu jiran jechuudha. Harki harki wal dhiqa. Yuunaayitid Arab Emireet jalqabuun waraana kaaba Itoophiyaatti eegalame irraa kaasuudhaan biyyattii sana keessatti haleellaa diroonii isheen bulchiinsa Abiy Ahmediin gargaaruudhaan raawwataa turteen gaagaama Itoophiyaa keessatti mudataa ture. Ni beekna dubartoonni daa'imman qaamoleen garaagaraa lammiileen nagaa hedduun gaagaamaniiti kan isaan jiranii. Humna jabaa yookaan irree jabaa bulchiinsa Abiy Ahmediin turte dirooniiwwan isheetiin gochaa raawwatamaniin jechuudha gargaarsa diroonii yookaan hidhannoo diroonii bulchiinsa Abiy Ahmed hidhachiisuudhaan. Kaleessa haleellaan diroonii maal akka ta'e dhiibbaa isaa waan argite natti fakkaata haga tokko haa xiqqaatu isaa guddatu siin malee jechuudha. Hidhattoonni Huutii kan mootummaa Iraaniin deeggaraman haleellaa xiyyaaraa yookaan haleellaa diroonii raawwatan kanaan akkuma isin kaastan namoonni sadii ajjeefamaniiti kan jiranii. Egaa wantichi lola Yemen keessatti taa'aa jiruun kan wal qabatudha. Gareen Yemen keessatti wal haadhaa jiran hidhattoonni Huutii kan Iraaniin deeggaramanii fi Yuunaayitid Arab Emireet kan Saawudii Arabiyaa fi mootummaa Yemen kan duraan ture wal ta'uudhaan ammoo Ameerikaa fa'iin illee wanta warra deeggaraman ni fakkaatu. Isaan immoo gam tokkoon ta'uudhaan wanti isaan wal haadhaa jiran ni jira akka wordii guyyoo fayyadamuuf jechuudha wal haadhuu kana. Egaa haleellaan kun kaleessaa qofa miti kan inni raawwatame kan kaleessaa kun ba'ee haa himamu iyyuu malee irra deddeebiidhaan gochi kun raawwatamaa jiraachuu gabaasni kun wanti inni mul'isu ni jira. Haalli naannichatti deemaa jiru haleellaa kana hordofee ammoo siyaasa gara naannoo Arabaa kana jiru gara hin malletti micciiruu danda'a jedhamuudhaan yaaddoo guddaa uumeeti kan jiru.
Kesuma, Iranif, United Arab Emirates, Iranif, Saudi Arabia giddu duraniyu wal garifanna jiru sana gara hamat geese siyasa nanno sana golu danda ajechudan yaddone jabane umamejra tari full draft balinan lalu dandenya ya sumaratti dabaruda fe gawri America le United Arab Emirates de garani kanomra wal qabate Anthony Blinken halilla kana balel fatani jirani worri White House ammo Washington warrahutti halilla kana fitigafatu makka fudatani fitho jannalle jirani jirani saatin kenas de mejra wanali ya alella wani America wani fudatin jirta American concern isi concern numa kha Ethiopia le yero khum tokosin indabamtu bosi miti bosi bosi ya elmina ma walgatu warri siyasa afinum jirani ali juru wal magala kam fakata dursini ammo do infitane gazete san Oromia Media Network durani Abdusalam asa ticha ida jila mambot mani da shashamanne ragallak famejira Abdusalam wail khen kadurani ti wail khen kaduri Cairo le yon ingida walin ture nama uga oromoto jachatro omni wal tufenno mutun qabu jechu alo bawo alo motuma gazete sa tokrat alo bay barbadi wagagamindu jiota gan andur gabasna to jatrena midu womta de fujila mandu bejira wail khen Abdusalam Hasan bagrab sibase jenda bagrab sibase matinille bagagamaddani namonni sagale ta fi turtanis baga gamadani galatoma asini janna Abdusalam Hasan wahil kenyanuf bayeti kaninle jiru ega isan hidatti afan bronis hidamton siyasa ken hidatti afan bron hoganota adablisuma oromo debalate kumatamn hidajranis akka hi kamane ni abdanna odisale kenya kanwana golamnu cha ayega tswanje tunje nini katane ana wolti busu je ega ni se dubbe eddu gamade jrak mara gayne eddu gamade ne jolle manannu sanjutu to post gode arke di kanisinisi yare kanisnif kode eddu gamane jrak ega Abdusalam kesuma yu gafa Oromia Media Network kesa turre documentary wan babredo hojjatu dan kan bekamu bagabate gafara bijedemo wolti debine hoji asin rajal qabne wolini tfufna yichuda matinis baga yonu yeyamal emajarraqna matinis baga gamaddanjina ega sagantan kingo de sale guya harra kana fakkata saganta odisale guya harratin anjaltu tafo yihun ngida akasumasemo guyo wariosni wajin turre gaf brahgo litrebunutti tortigarisni jen ayye